Addunyaa tanarraa, ummata addunyaa kanarra jiru keessa ummata Naayiroobii wanni adda godhu, nutti baay'ate jedhanii, walitti dhihaate jedhanii, umritti da'waan kuufan. Gartee boruu ganama 2:00 irraa eegalee sagantaa waan gartee itti fuftuuf, ulamaayii teenyaa gurguddoo jira, ustaadota keenyaa, sheekootii teenyaa, sagantaa ajaa'ibaa jira insha Allah yoo Rabbi jee boruu nafi. Mashaayikota keenya simannee, walumaanuu simatamnee, akkuma ta'ettuu ga'an kiyyan beekuun hin simadhe moon hin simatamee waluma keessa. Jaalala Rabbi isaan argatan san Rabbiin jannataan jazaa isaanii haa deebi'u. Nu ulfaadha, galatoomaa. Ulamaa keenya, du'aata keenya gurguddaa, qeerroowwan keenya, qarreewwan teenya ta'as jirtan cufti keessanuu, ummanni bal'aan. Asalaamu alaikum warahmatullah. Sheekh. Asalaamu alaikum warahmatullah. Eessa jirra? Masha Allah. Nairobi jirra. Masha Allah, gaa kunoo Ustaad Ibsa faa qeeballee, Ustaad Afiif, Sheekh Abdurrahman Daawaa, Abu Heydar, warra kana gartee ammaan tana qeeballee gara gartee manaa deemu jirra. Aalu TikToki. Ala ahlu. Akkasii insha Allah, masha Allah, Rabbi galanni haa ga'u. Har'a gartee ustaadota keenya, sheekota keenya, ulamaa'ii teenya qeeballee gammannee kunoo gartee deemu jirra. Akkas insha Allah, baarakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Dhiyaadhaa, yoo Rabbi jee boru sagantaa guddoo qabnaa. Sagantaa tanarratti warri qilleensarraas akka gartee nu wajji hirmaattan isin jenna insha Allah, baarakallahu fiikum. Boruu ganama 2:00 irraa eegalee sagantaa waan gartee itti fuftuuf, ulamaayii teenyaa gurguddoo jira, ustaadota keenya, sheekootii teenya, sagantaa ajaa'ibaa jira insha Allah yoo Rabbi jee boruu nafina jenna. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Haala jirtanis tikeeta kutadhaa jiin. Ee, haara jirus tikeeta muradhaa boota. Baarakallahu fiikum. Abooba tikeetti sin jalaa dhuminii dafaa. Sabibsa akkam agarta Naayiroobii tan? Wallahi Naayiroobiin gaa Gargaaru. Lamata siyaasi yaamte. Dura naataana lammaffaatti deebi'e bara. Dhibbaa hajii dhibbaatu simatee deemaa Akkuma jira gaarii isaatiin. beeyta wayin jechuu keessa bira kute. Haa ta'u, Ustaad Ibsaan dhugaadha. Don Rabbaasa. Maal jettan? Haji Dhibbaa Facebook ishee ibsa Rabbaasa. Dareeffaa kenna. Haaji gaa'ee. Dhibaaf. Sheeyalee dubbadhaa, live irra jirra. Allahu akbar, hayyakumullah. Ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayyee, kunoo gaa masha Allah, mashaayikota keenya simannee, walumaanuu simatamnee, akkuma ta'ettuu gaa kiyyan beekuun hin simadhe moon hin simatamee waluma keessa walumaan agartanii. Akkasii alhamdulillah, hawaasni kun, sheekotiin kun kunoo Shee Anwaari, Shee Ibsaadha, Abu Aniisaa, Shee Muhammad Gaabi, Shee Muhammad Xaahir Aagaati boo maal taate ati, Shee Huseeni kunnoo duubatti gartee Shee Huseen argaa jirtanii, kunnoo gartee security guddicha mataa guddaa akka leencaa kanallee maraa walumaan hubadhaa. Akkasi gammadaa kana marallee kun 99 kaan maali, haji dhibbaatullee kun as jira, maal taate, haji dhibbaatu as jira. Haga abbaan kumaa dhufutti isumatu rikoordii oofa yookaan isatu kumatti dabra, kumatti olaa dabru insha Allah. Jazakumullah khair insha Allah, ahlan bikum wa marhaban sinin jenne. Gammannee hawaasa keenya jabaadhaa jenna. Gammadaa, gammanne, gammadaa. Kaan tikeeta kutadhaa, kaan xayyaara jettiin kottaa, kaan abboo bineensattiin xiqqoo maali, bineensi xiqqoo natti himaa maqaa isii kan mul'anne samii keessaan dabartu kana ka mala ka agartee abboo maal taatan, ka duumessaa olii footoo kaaftu kana wallaaltan isin saatalaayitiidha miti, ka amma kunoo jara kaan adabatti gooten jedhe boo. Diroonii. Dirooniidhaan koottaa, dirooniin koottaa abboo. Adabatti goote. Wallahi adabatti goote, dhugumaan adabatti goote. Adabatti goote. Ustaad Ibsaan Naayiroobii takka dhufee, takka mi'eeffatee, lamadatti deebi'ee. Lamada gaa maashaallahi hedduu. Talammataa asit biqiluu malee hin galuu jedheen. Akkas inshallah, biiznillah, biiznillah. Tanaafuu humma asit biqilu jenne amma biraa kan dhufa. Taariif taanuu dhaabbachuu didde. Bakka namaa taate. Biraan bannu mayi. Masgaba biraan bannu. Bakka namaa taate Rabbi lamatti nama deebisa. Warra Naayiroobii, warra keenya, ummata keenya, ummata bal'aa. Ulama'a gurguddaa, manguddoota waggaa dheeraa as jiran, ulama'a gurguddaa biyya kana ijaaran, diiniidhaan waa hundaan ummata kana ijaaranii, qeerroowwan jajjaboo akka magaalaa Naayiroobiititti warra biyya kana ijaaree waan seenaa wantoota babbareedduu taarikni hin daganne ashaaraa gaggaarii biyya kana keessa kaanii asirraa gariin Kanaadaa, gariin Austraaliyaa, biyyoota adda addaa keessa faca'an hundaa har'a bakka kana dhaabbannee warra asirraa gaafa amma dura dhufullee har'allee gaafa dhufnullee hin jirre ka garuu seenaa babbareedduu biyya kana keessaa qaban, jazaakumullahu khayran isinii jenna. Rabbi isinirraa haa jaallatu. Warra har'a simannaa bareedaa kana tolche, sagantaa guddaa, sagantaa bareedaa addunyaa tanarraa ummata addunyaa kanarra jiru keessa ummata Naayiroobii wanni adda godhu nutti baay'ate jedhanii, walitti dhihaate jedhanii umritti da'waan kuufan. Wallahi, wallahi, istigrabnaa kun amma fakkeessuuf haasa'u miti, wallahi. Ummata da'waa hin quufne nu ajaa'ibee bara. Amma sagantaa kanatti aanee sagantaa birootu kaluu jira dhiheenyatti, sagantaan guddaan. Osoo sun jiru kun sagantaan qophaa'uun. Maaltu ummata kana akkana godhu illaa ridallah, jaalala Rabbii barbaacha malee dhimmi tokko as keessa hin jiru. Jaalala Rabbii isaan argatan san Rabbiin jannataan jazaa isaanii haa deebi'u. Nu ulfaadhaa, galatoomaa. Ulamaa keenya, du'aata keenya gurguddaa, qeerroowwan keenya, qarreewwan teenya ta as jirtan cufti keessanuu, ummanni bal'aan, jazaakumullahu khayran isinin jennaa. Simannaa bareedduu, simannaa seena qabeessa har'aaf simannaa jedhama malee nuuf taarika, nuuf seenaadha. Waan taarika jennee of duratti irraa dubbannu, dhaloonni irraa dubbatu hojjetu jiranii, fajazaakumullahu khayran isinin jenna. Insha Allah guyyaa borii sagantaa bal'aa, sagantaa guddaa irratti hirmaachuu dhufnee, ummanni naannoo kana jirtanis silaafuu isinuu affeerru. Bakki bakka abbaan of affeeru malee bakka itti namni itti affeeru miti. Bakka waraqaan nama yaamu osoo hin taane bakka kaayyoon nama waamtu. Akkasii ulfaadha, galatooma. Isin garsiisumaa fi simannaa oowwaa, simannaa seenaa guddaa hagana gahu kana bakka kana dhufne, jazaakumullahu khayran, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasumatti sheekonni gartee Naayiroobiidha, ulamaa'in Naayiroobii, qeeroon Naayiroobii hedduu tokko galatooma. Ulamaa'ii teenya, ustaadota keenya nu simachuu keessaniif baarakallah fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Ilal liqaa, insha Allah, boru wal agarra.